Dadhabanii ijaaruun waggootaa fi guyyaa danuu fudhatus inni balleessummoo guyyaa fi sa'aatiiwwan muraasa keessatti badii qaqqabsiisa. Akkuma kutaaleewwan Oromiyaa tokko tokko bulchiinsa magaalaa Walisoottis warri hawaasa magaalittis ta'ee qeerroo Oromoo bakka hin buune uummata nagaan jireenya isaa gaggeeffachaa jiru manaa fi qabeenya isaa biroo darbees miidhaa qaamaaf lubbuu qaqqabsiisaniiru. Uummanni magaalittii fi qaamoleen adda addaa garuu hawaasa kanaaf jirra jechuun deeggarsa adda addaa taasisaa turan malee mana isaanii jalaa gubatee fi caccabe deebisanii ijaaruu irratti argamu. Kanneen keessa waldaan qulqullootaa tokko yoo ta'u waldichi manneen foddaa fi balballi isaanii jalaa caccabe 20 ol ta'aniif suphiinsa taasisuu kan himan walitti qabaa koree deeggarsaa waldichaa obbo Adaanaa Darrabaati. Qaama adda addaa irraa biyya laatii karaa waldaa keenyaatiin naannoo 1885 marsaa tokkoffaatiif deeggarsa arganneerra. Isarraan waldaa qulqullootaa walqixxeerra isaanis naannoo qarshii 58,000 kan ta'u nu kennaniirri xaafii kuntaala 8 fi 100 mana keessaa 25,000 binnee gaafa sanbata guddaa kanas isaanii hin raabsinaaf. Akkasumas waldaa biraa irraa 40,000 arganneerra isas daawwitii ittiin bitaa jirra. Hangammaatti kan jiru kana duubaayyis ammas qaamoleen adda addaa nu bilbilaa jiru daataa yoo kennineef akka isaan gargaaran. Adda Alamiyyee Liwul manni isheen waggoottan 7 oliif biyya Arabaatti dafqa ishee xuruursitee maallaqa guduunfattee dhufteen ijaarratti jalaa gubatus yeroo ammaa kana deebi'ee ijaaramuun miira gammachuu gaddaan makame itti humeera. Taqaaxxala muluu qorqoorroo 72 qorqoorroo na beektu. Manni kun qorqoorroo 70 ture. Waggaa 7 biyya Arabaatti hojjetteetan osoo homaarra hin oolchin ijaarratteen na jalaa gubani. Amma immoo deebi'aa jira. Gaariidha ka'a. Adda Alamiyyee malees jiraattonni magaalittii dhiibbaa wal fakkaatan irra qaqqabe gocha ta'etti kan gaddan ta'us hirphaa hawaasni keessattuu waldaan qulqullootaa taasisaa jiruun jajjabaanne irra jiran. Egziyaabiyeriin maskanaa hunda subaayi darsuullee ni achiggir la'ii nabbarna. Waaqaaf galanni haa ta'u otoo isaan nuuf qaqqabu baatanii rakkoo irratti kufnee ture. Deeggarsa meeshaalee manaa fi firaashas nuuf taasisaniiru. Mastawaatuu munuu. Daawwitiin fi wantoonni qorraa fi bookee daa'imman keenya miidhuu danda'u jalaa nu baraara. Gama biroon immoo qabeenya koo yeroo dheeraaf itti dafqee bade arguun gadduu jalaa na oolchaniiru. Akka kootti rabbi isaan haa gammachiisun jedha. Miseensonni waldaa qulqullootaa fi kutaaleen hawaasaa hojii deebisanii ijaaruu kanarratti hirmaatan waldiiguun aadaa Oromoo miti hammachuu fi wal ijaaruu waan ta'eef warra miidhaman cinaa dhaabbachaa jirra fuulduraafis amma isaan of danda'anitti cimsinee itti fufna jedhan. Kanarratti hojjechuu kootiif baay'een gammada. Baay'ee gammachuu natti dhagahama. Karaa fuulduraatittis immoo uummanni eenyumtuu haa ta'u wal miidhuun dhaabatanii ilaaluun. Barii taasisuur eentu miidhamaa jira qabeenyis kan miidhamaa jiru kanuma keenya akka sabaatittis kan Oromiyaa keessa jiru qabeenyi kan keenya namoonni jiranis kan keenya waan ta'eefiyyuu Oromoon akka aadaattis safuudha waan ta'eefiyyuu Oromoon hammatee jiraachisa waan ta'eef hammatee jiraachisuu qaba. Saba kamiyyoo ta'u eessumaa yoo dhufu hamma isa keessa jiraate isa wajjin jiraachaa jirutti hammatee jiraachisuu qaba. Iddoo deeman hundumattu namaaf nama badiirraa oolchuun wanta gaariidha. Ofii keenyaaf inni malee nama miti nuti kan deemne nama gargaaru yookiin guyyaa tokko nuyi balaas nu qaqqabuu danda'a. Kan nu oolchummoo nama sana ta'uu danda'a nama nutti dhiyoo jiru.